Fiqir mucaa Harargee anaa dhufu jirtaa jirtaa fayyaa keetii mee warri akka koo qorataa Guys, kana jaallattan. Ati namuma si faarsee koomentii barreessu qofa dubbistaa mi kaawwan hin argitu koomentii. Wallaahi akkanan jenne yoo anatu dabsee dubbise malee. Si jibba siin jedhee? Na jala immoo si piroofaayilii kee qofa qabu ijoolleen na jala jiran. Waay! Hoo. Geemi hin beeksistuutti guyyaan geeraa bara. Qoratuma Rabbi nu argisiisu guyyaa san jedhaa faamiliin kee guutuun. Yoomi guyyichi yoomi? Soddaa jirtaa jira alhamdulillah. Biftu lubbuu wayye booda sii bilbilaaf sitti hima. Eenyutti anatti moo nama biraa? Hamzaa fataa ain sukuun a. Dooktar. Wayye. Yaa wayyee nan hin jedhin kan ammas bakka durii sanatti na A fataa yaa sukuun xay. deebi. Qoy qoy A xay. qoy qoy bishaan nuka. نون فتحة ألف صغيرة نا أعطينا. Nuun fataa alif sakiira na aatayna. كاف فتحة ك. Guys, namoosisaa. Qabxii xiqqishuu namochuu deema barnaati kaa. أعطيناك. Wallaahi ammoo ameen naan gudii keessanii yaa jamaa. Aataynaaka. Guys, Wallaahi winii kana akkana irraa fuudha. Winii kana irraa naa fuudha. أعطيناك. Akkan hin mo'amne sodda chambalaalaa irraa naa fuudhaan dalagan. Chambalaalaan bilooksisaa irraa naa fuudha. أيه. Wayii atiika wayii. Yeri yeritu magaala chambalaala chambalaala. Yeri yeritu magaala. Hamzaa fataa ta'e. Dooktar. Waan feete naqaxxee waan feete naqaxxee waan feete garuu qixaafi gahi. Gamana kanaa fi لك لك. Okay. قدر يجري. Okay. Waan ati naqaxxaate si qaxxamu waan si qaxxee qaxxamta. Okay. Tokkoffaa naa kulfoofta. Carqii as keessa keewwattee Sadaffaa ta'e sadaffaa ergi achi as geemi. Hamzaan alif sanii irratti ali harfiin isa Ishee. Laamitti antimi. Okay. Carqii guddaa ka garaa keessa keewwattee ilmoo na fakkaatu. Ani ilmoo xiqqoo dhaltu garaatti hin oomishu. Ilmoo guddaadha ilmoon kun. Osoo hin da'in osoo hin da'intuu qanafaa jedhe Oromoon. Osoo hin argatin akka waan akka ilmoo xiqqoo guddoo argatullee murteessa. Haya. I am big boy baby. Dhiira guddaadha waan ta'eef ilma guddaa narraa dhalata waan ta'eef. Egaa guddaa isaa gootee akkasitti ol guddistee guddistee guddaa isaa gootee akkasitti qabattee sagalee mucaa boossuu achirraatti bantee ilma qorataa hin boo'in hin boo'in jetta adabbii tokkoffaa. Bakka lammaffaa. Lammaffaa giiftaroonni koo hundi keessanuu kalbiidha jetta yeroo 20 irra deebite. Sadaffaa. Sadaffaa. Maahi yoo dhageessetti himta haati. Shanaffaa sadaffaa shaaworii galta'e filannoo keeti. Shamarran shaaworii osoo otoo ati Filannoo leenca 10 argatte. Keessaa filatta. Hin gashu hin gashu. Na dhagaye. Duubaan as garagali achi garagali zoorii kan jedhan san tokko jedhe. Shaaworii wal galchuu lama jedhu. Asirra quraana wal qaraasisuu sadi jedhu. Waan aadaaf safuu wal qabatu haa afaan badaa haasa'uun afur kana afran asirratti hin qaxxaamu. Keessallee hin gashu. Qixaatii keessallee hin gashu. Okay, adabbii sadaffaa. Akka icitiitti fatiitti dawwaltee fatii yoona si jala jirti yoo. Jirtu hin jirtu hin jirtu. Wallaahi jedhe. Wallaahi hin dhufne na jala osoo dhuftee irratti malee. Okay. Fatiitti dawwaltee akka haaraatti qorataarraa na qabe mucaan kun naaf hin ta'aa maallaa dhaamtaa jettaan hin gaafatta maallaa dhaamtaa mikir isa jedhamu sana. Okay. Naa ta'a inni isa hin bilbilaaf hin bilbilaaf. Adabbii gurguddaa sirraan gaa'u argite. Guys, ababaa lama guys, ababaa lama anis qixaatii hamaan qaxxa'an. Ababaa lama. Kumaa olii adabbii. Kumaa olii kumaa olii. Ababaa. Okay, thank you. Abaaboo lama abaaboo lama. Two flower two flower. Uleetti ababaa. Guys. Kumaa ol qixaatiin kumaa ol. Nasraa gargaaraa kayajamaa. Toofiq. Toofiq Nafsoo galatoomi habiibi. Thank you. Foozii koo thank you. Guys, Galatooma. qixaatiin 1000 ol. Qixaatiin Deebiin kiyya hin banamne maaliif? Guuteera garuu akkamitti hin banamne danoo. Namoota isaa intala kana. Namoota isaa. Yookaan Maali fatii adabbiin? bilbilee dhage fatii bilbilee piraanki godhuu qorataan si jaaladhee sirri irraa qabame jedhee na gaafate jedhuuni akkas wayyaa. Sagalee ishii ol kaasee. No, no, no. Wayya ture. Achi jala jirti isaa si jala jirti. Wallaahi asii deemtee naan hin ta'u. Asii deemtee kaatee piraankii si gochuufani. Ilal waan isin kana dura haasoftan si keessa hin jira na keessa jirta beeki. Tarii waa wayii dubbattanii jirtu kana dura. Hin ta'u, never, never. Share illee ittiin godhin. Namni tokko share ittiin godhina. Wallaahi wallaahi billaahi. Laal. Namoonni isaa amma Warabbal callisama namoonni. Dhaga'i. Oh my. Warabbal kaabaa sheerii sitti hin goone. Harki kiyyas akkana jira. Bilbilli isiin bilbilutti ta'u kun achi bira chaarjii irra jira ganaa dhaqee fuudhuuf ta'a. Isheenis na jiran dhufe. Namoonni isaa amma adabbiin kumaan. Adabbiin kumaan. Boom! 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 Namoonni isaa. Wallaahi silaa achi siittee an xawalwaalle kana booda hin xawalwaallu dhiifama naa godhaa uummata Arsii anatu isinif balleessee xawalwaallee olii gadi fiige ayyoomillee hadhallee borullee soddaa keessa jettaa achi dhiiste. No, an ummata Arsii dhugaa dubbachuuf situu dhiifama gaafata malee ana miti. An ummata Arsii ammas taanaan duris boris Oh gara my fuula goodness. duraatti. Ani maal ta'ee dhiifama gaafa sii ka dhiifama gaafachuu qabu. Sii ka dhalaa afaan ifaan jala deemaa libbee maali akkana akkana akkana. Fakkeenyaaf ati cambalaalaa wantii godhatte beekaa isaa wantii gootee dhayxe haasa'atta malee jechuu dhaga'i. Inni baxaa mucaa rakkataa ture. Namoota wajjin nam beekaatuma dhageeffadhu. Namoota walii haasofne beekaatuma waliin kokkolfe nama tokko bifaan miti kan murteessitu ofii dhiyeessitee haala isaa bartee hojjette garaas nyaata. Kazdaan qarqaarreen. Wallaahi no, wallaahi wallaahi. Laal WhatsApp isaa screenshot godhee sitti erguu danda'a. Risiitii irratti ergeen ala hi guyyaa jalqabaa qofa hi hi jennee risiitii namni qarshii galchee qofa irratti erge deebi'ee akkam jirta yoo jedhee hin beeku. Qarqaarsaaf malee mucicha kan itti dhiyaanne dhimma biraarraa qabaadhee miti. Ati immoo Qullaa deemnaan irra akkas jeetanii qullaa deemuun isaa aadaadha maal? A'uuzu billaahi. Laa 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 qullaa deemee isaa hoon qullaa miti. Qullichi aadaadha. Uffata aadaa isaaniiti. Garuu inni nama bilbiluma silkima fayyadamu kana hin qabnedha. Sigalee. Okay, kalas kalas. Akkas taanaan dhugaadha. Kalas hin dubbatin. Naaf gale. Naaf gale. Okay. Doktar, amma dhumeera bar. Namooti isaa amma kumaanii An share godhannaan ukkoo qorataa si boochisaa bara lakkii dhiisii. Maal nyaachuu jirtu? Banaanaa. Sila banaanaa midhaan seeta moree ka oluma guura nyaataa ooltu. Egaa dafeedhuma akka biyya keenyaa miti bar. Meeqa fixxa guyyatti? Guyyaatti guyyaa tokkotti nuusii baakkeettii fi guyyaa lamatti tokkoon fixa tokko guutuu tokko. Baakkeettii isa guddaa yoos akkasii qofa. Gudii argaa irraa qo'amee biyya maastikaa garaaf nyaata dhagaa irraa gaayis. Kunoo kana guutuun fixa guyyaa ilaa amma kaleessan bitee fixuu ka'eera abbaa afur qofatti naaf jechuudha. Nan qamaadha. Maal fidii qabattanii? Ishee maal jechuu? Maal jechuu? Maaliif jedhii faayidaan isaa maa inni jedhii na gaafadhu. Ay, faayidaa yoo taate nullee hin fayyadamna. An amma yeroo bitee irraa tokkocharraa yoo Faayidaa nuusi qaba. xiqqishoo wayii fayyadamu bas. Faayidaa qaba. Maali faayidaa isaa? Faayidaan isaa tokko libbi qirtsii fuulaa bareecha. Yeroo ati akkasitti nyaattu lafee kee kanarraa foon dhumaa deema. Jechuun qallataa deema. Wazii yookaan cooma sirraa dhuma, foolli kee libbi qirtsii gaarii sii ta'a. Wallaahi. Takka. Lammaffaa. Lammaffaa borcii balleessa. Akkamitti naan jedhe. Sadaffaa. Sadaffaa. Sadaffaa banaanaa waan ta'eef hafuurri kee nurgaa yeroo hundumaa. Ka hafuura urgeessu sun qofa tikikkilanyaan. Yeroo daandiirra deemtu illee ilkaan kee illee addeessa. Yeroo daandiirra deemtu shamarran hundi sitti fiigdi bakka. An amma shamarran hundi shugguxiidhaan narraa eegamti yeroo daandiirra deemu. Ati maastiqaa bakkeetti tokko finnaamu. No, foolii isaati malee hin urga, banaanaadha bar, muuziidha bar. Keessa Okay, nyaataa karaa jiru. gooftaan si fiiganii. Inni ol guurte daabboo wayii nyaataa irra seeti, banaan muuziidha bar, keenya nyaataa irra bar. Hai, maal jechuudha? 500 godhaa qixaatii. Yaa Rabbi kiyya, wallaahi anadharraa jechuudha. Sila Doktar. nama maaltu maastiqaa baakkeetti guutu kaartuun guutuu guyyatti fixa. Sa ishii tokkocha fayyadamtu kana daqiiqaa meeqa fayyadamta? Tokkocha amma afaan kaawwatte kana daqiiqaa meeqa fayyadamta? Daqiiqaa 2. Yoo baay'ee daqiiqaa 5. Ati mi'aama isaa qofa keessaa barbaaddee kaatee darbaarta malee faayidaa isaa dhandhaan baqa jechuun wanti gochaa jirtu bara mi'aa isaa qofa barbaadatte jechuudha. Doktar. Isaa Oromoodha bar. Oromoodha bar. A'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim. Atuu ima jirta, ya Rabbi jedhii naan foggorin. Ka maastikaa kaartoonii guutuu yeroo takka ittiin fixxu. Nyaata si fakkaate, ruuzii moo biddeen si fakkaate? Yoom mubee yoom mana kee bulee? Mubeen meeti, mubeen maa original moo? Maqaa isaatiin. Yoom Ati koo bulee? deengada nagarree ati silaa miidiyaa irraa baddeettaa miree. Wallaahi hin argine ani. Natti misi. Qorataa comment muluu deengada waan si garramu. Hangaafan jaalallee koo wayii Dubaay geesse, dhugaa dubbachuuf. Dhiira feete wajjin akka feete haa taatu. Garuu mudhii gaditti sibiila abbaan fedhe itti banuu hin dandeenye itti kaa'a gaafas. Wallaahi sibiila mudhii gadi uffattee rafti, uffattee teessi, uffattee deemti. Abadan ittiin baasu. Wallaahi billaahi. Huu hin amanu ani. Sibiila akkamii? Sibiila wayii jirtu bar. Xiqqoo uraa xiqqoo wayii qofa qabdi bas. Bakka.